والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إخوة الإسلام والإيمان، أولا السلام عليكم ورحمته وبركاته. Ni'imaa gurguddoo Rabbiin addunyaa tana irratti namaa kenne keessaa المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Sanniin keessaa horii babbareeda miidhagaa argaa jirtan kana Rabbiin المال والبنون, horii babbareeda, yaabbii gaarii, ilmaan gaarii, زينة الحياة الدنيا jedha. Kanneen keessaa caaltuun immoo jecha لا إله إلا الله ti. سبحان الله، لا إله إلا الله، والحمد لله، والله أكبر, baaqiyaa ta'amtana tuni زينة الحياة الدنيا. Jaartii gaarii, ilmaan gaggaarii, horii, yaabbii, mana bal'aa fi kunniin زينة الحياة الدنيا. Nama hundaa itti fayyadamee Rabbi irraa milkeessa Rabbiin haa godhu. Rabbiin warra barakaa addunyaa akiraa argatu Rabbiin haa taasisu. Kanaafuu obboleeyyan imaanaa, addunyaan tuni dhumtuudha. Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم akki jedhan: duniyaa tana keessatti الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. Duniyaa tana keessatti takkaatu akka nama isa jala taa'ee kutuu, akka nama gaaddisa itti boqotee jala taa'ee kutuu biraa deemte ta'i, takka akka nama imaltuu deemuu ta'e. Har'an tana المال والبنون jennu, horiin argituuni boru ni dhuma. Horiin kun boru ni dhuma. Har'a baay'atus boru ni dhuma. Wanti hin dhumne, addunyaan hin dhumne, ta ati akiratti dalagatte. Wanni martuu gaafa ati addunyaa kanarraa deemte si biraa godaanti. Wanti sitti hafu dalagaa kee gaarii, wanti ati hojjette qofatu addunyaa kana irratti hafa malee wanni hunduu guyyaa ati duute lilmolleen takka qabeenya keeti qabaadhu sirraa wanti hafu hin jiru. Wanti sirraa hafee si fayyadu صدقة جارية، ولدا صالحا, ilma gaggaarii dhalchitee karaa kee irratti yoo guddifte isa ka sirraa hafee boru keeti si fayyadu. Biqiltoota adda addaa dhaabu, wantoota adda addaa, wanta dhumne, renewable wanta ta'e, isatu siif bu'aa qaba. Ka kanarraa hafee hundi isaatu faayidaa waan akkasii hin qabu. Rabbiin nama wantoota gaggaarii itti fayyadamu Rabbiin haa taasisu. Jajjabaadhaa.